Obboleessi Battee Urgeessaa hatattamaan haal duree tokko malee akka gadhiifamu Human Rights Watchiin gaafate. Jecha qondaala siyaasaa Adda Bilisummaa Oromoo Battee Urgeessaa booda to'annaa jala kan oolan obboleessi isaanii Miiloo Urgeessaa fi namoonni 11 biroo haal duree tokko malee hatattamaan akka gad lakkifaman Human Rights Watch gaafate. Ajjeefamuu hangaa olaanaa Adda Bilisummaa Oromoo obbo Battee Urgeessaati booda sirna awwaalchaa irratti obboleessi isaa Miiltoo Urgeessaa poolisiin to'atamuun ni yaadatama. Balina isaa qindeeffannee irraa nu waliin tura. Nagaani faraarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristaan Miidiyaa, qophii wayitaawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isin bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettuurraa kaadha. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Laayik sheer godhaa, yaada keessan immoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessatti nu qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Dhaabbata falmaa mirga namummaa idil addunyaa ibsaa kibxata baaseen ajjeechaa Battee irratti qorannoo taasifamu keessaa qaamoleen idil addunyaa hirmaachuu akka qaban hubachiiseera. Human Rights Watch Director Afrikaa kan ta'an Laatishiyaa Baadar aangaa'uun Itoophiyaa obboleessa Battee fi kanneen biroo himannaa tokko malee hidhuun isaanii mootummaan dhugaa jiru ifa baasuu caalaa dhugaan akka dhokatu itti suurratti xiyyeeffachuu agarsiisa jechuudhaan dubbatan Human Rights Watch. Jaal Battee Urgeessaa bara 1979 ganda baadiyyaa Baqalee iddoo addaa Boqotaa jedhamutti abbaa isaa obbo Urgeessaa Bulaa fi haadha isaa aadde Godaanoo Boobaa irraa dhalate. Obbo Batteen akkuma ijoollee baadiyyaa kamiyyuu jabbilee fi loon maatii isaatiif tiksaa guddate. Akkuma umriin isaa barnootaaf ga'een mana barumsaa Baqaleetti bara 1989 barumsa isaa tokko jedhee jalqabe. Barumsa isaa kanas achumaan ganda Baqaleetti hanga kutaa 4tti erga barateen booda gara magaalaa Maqiitti galuudhaan mana barumsaa Maqii giddu galeessaatti kutaa 5 hanga 8tti barate. Kana boodas mana barumsaa Maqii Kaatolikiitti kutaa 9-12 barate. Yeroo kanatti hiriyoota isaa waliin ta'uudhaan hojii sabaaf faayidaa qabuu fi fakkeenyummaa guddaa qabu garaa garaa irratti hirmaachuudhaan beekama ture. Akka fakkeenyaatti waldaa wal gargaarsaa barattoota Oromoo hundeessuu fi geggeessuun adda duree ture obbo Battee Urgeessaa. Akkasumas karaa hafuuraatiinis wangeelli saba koo bira afaan isaatiin ga'uu qaba jechuudhaan tajaajila Nehemiyaa jedhu barattoota kiristiyaanaa Oromoo waliin bu'uureessuudhaan baadiyyaa ona dugdaa jala jiran mara keessa naanna'uudhaan wangeela Kiristoos lallabaa tureera. Barumsa isaa sadarkaa lammaffaas qabxii olaanaa fiduudhaan bara 2001 yuunivarsiitii Baardaar seenuu digirii isaa jalqabaatiin eebbifame. Yeroo yuunivarsiitii baratu kanattis barnoota isaa cinaatti qabsoo barattoota Oromoo adda dureen geggeessaa kan ture yommuu ta'u, sochii fincilaa diddaa gabrummaa geggeeffamaa ture keessatti qooda isaa kan baatee fi hanga hidhamuu fi qaama miidhamuutti aarsaa kan kaffaledha obbo Batteen. Bara 2005 digirii isaa jalqabaan kan eebbifame obbo Batteen erga achii ba'ees bara 2005 hanga bara 2006 kolleejii Harrambeetti, bara 2007 kolleejii barnoota fagoo Qidisti Maariyaam Adaamaa fi mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Don Bosco, akkasumas bara 2008 irraa eegalee ammoo kolleejii fayyaa Kiyaamed galuudhaan hojii barsiisummaa hojjetaa tureera. Osoo maachi jiruu hojii isaa cinaatti barnoota Health Officer kolleejii fayyaa Kiyaamedii fi Ikoonoomiksiidhaan Yuunivarsiitii Wallaggaa irraa eebbifame. Hirmaannaa qabsoo karaa nagaa filachuudhaanis bara 2010 kaafaa'oo bakka bu'uudhaan dorgome isaafis aarsaa guddaa uummata isaatiif kaffalee jira. Bara 2013 magaalaa Adaamaa dhufuudhaan baankii daldala Itoophiyaa osoo hojjetu digirii lammaffaa isaa yuunivarsiitii Arsiitti BMA baratee ittiin eebbifame. Gita hojii garaa garaa hojjechaa turuudhaanis qabsoo uummata isaatti ifaan makamee aarsaa adda addaa kaffalaa tureera. Keessattuu bara 2018 irraa eegalee dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo keessatti yeroo isaa guutuu kennuudhaan dirqamoota dhaabni itti kennu
Sadarkaa hoggansaattis baataa tureera. Sababoota adda addaan hanqina humna namaa mudateen bara 2020 kaasee hanga gaafa jedhamuutti sabquunnamtii yeroo adda bilisummaa Oromoo ta'uudhaan hojjetaa ture Jaalbattiin. Jaalbattii urgeessaa bitootessa 20 bara 2021 jaallan isaa manneen hidhaa magaalaa Buraayyuutti argaman dubbisuuf akkuma achi ga'een balleessaa tokko malee qabamee achuma Buraayyuutti hidhame. Mana hidhaa Buraayyuu irraas hidhamtoota kaan waliin fuudhamee Awaash Malkaa sa'aatti hidhame. Achittis hanga lubbuu baasuu gaamutti reebichi ulfaataan irratti raawwatame. Achi irraas mana hidhaa Galaan Sololiyaatti dabarsuudhaan rakkachaa tureera. Iraarsaa fi qabamaa hamaa manneen hidhaa keessatti isaan mudateen dhibeeyyamtuuf saaxilamee achirraa gara qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti jaallan isaa faana deebifame. Dhibee tiruu ulfaataaf waan saaxilameef lubbuu isaatiif sodaachisaa jala wayii tagahu bitootessa 14 bara 2022 bahee mana wallaansaa seene. Jaalbatteen dhibee isaa irraa xiqqoo ergaa wayyaa'ees dirqama dhaabaa isa itti kennamu osoo baataa jiru ammas marsaa biraatiif gurraannala 22 bara 2024 dharaan yakkamee qabamee jedhamuudhaan booda irraa mirga wabii maallaqaatiin gadhiifame. Jaalbatteen hidhaa irraa gadhiifamee bahee utuu hin turin eebila 9 bara 2024 halkan keessaa sa'aatii 6:20 godina Shawaa Bahaa magaalaa Maqii hoteela peensiyoona Ababaa Giraazmaach jedhamu kan naannoo Nook jedhamutti argamu keessaa baafamuudhaan magaalaa Maqii cinaatti ganda qorqee adiitti harkisaa duubatti hidhamee rasaasni 6 itti roobsamee bakka 10 madaa'ee ajjeefamee reenfiisaa argameera. Jaalbatteen aaddee Sintaayyoo Ambassee waliin gaa'ela dhaabbatee abbaa ilmaan dhiiraa 2 fi ijoollee durbaa 3ti. Sirni awwaalchaa fi geggeessaa Jaalbattee urgeessaa eebila 11 bara 2024 bakka dhaloota isaa magaalaa Maqii waldaa warra wangeelaa masarata Kiristoos bakka maatiin firoottanii fi jaallan qabsoo fi uummanni itti argamutti raawwatameera. Ajjeechaa isaatiin booda kan to'atame obboleessi isaa hanga ammaatti hin gadhiifamin mana hidhaa akka jiru BBC'n gabaaseera.
Daawwattoota keenya Christian Media namoota membershipii nuuf ta'uuf fedha qaban simachuudhaaf carraa gaarii fi gammachiisaa seena qabeessa qopheessee jira. Harree ammumaa viidiyoo kanarraa ilaaluun tartiiba kana hanga xumuraatti hordofuun maatii murteessoo dhaabbata keenya ta'a. Jalqaba irratti chaanaalii YouTube Christian Media irraa erga seentanii booda subscribe kan jedhu fuuldura join kan jedhu tuqxu. Namoonni Itoophiyaa keessa jirtan yookaan join kan jedhu isiniif fiduu didee yookaan hin jirre ammoo VPN yookaan peacefoni yoo fayyadamtan isiniif fida. Achis join kan jedhu erga tuqxanii booda sadarkaa maallaqa arjoomtan sadii isiniif ka'a. Kan jalqabaa birri kan jedhu, kan itti aanu warqee kan jedhu fi kan dhumaa diamond kan jedhudha. Hamma maallaqa ittiin miidiyaa keessan Christian Media cinaa dhaabbattan erga filattanii booda fuuldura isaa kan jiru join kan jedhu tuqxu. Achii booda maallaqa keessan master kaardii yookaan visa kaardii yookaan credit kaardii irraa warri fayyadamtan odeeffannoo jiru lakkoofsa kaardii keessan irra jiru guutu. Xumura irratti warri credit cardis akkasuma master cardis ta'u odeeffannoo barbaachisu erga guuttanii booda buy kan jedhu dhuma irratti kan argamu kana tuqxu. Ergasii jalqabdanii maatii keenya warra murteessoo taatu. Kana gochuu keessanii dhaabbanni keenya Christian Media sagantaa galateeffannaa qopheessuudhaan waraqaa ragaa isiniif qopheessuun ifatti isin galateeffata, isinis eebbisa. Dabalataanis gaafii baayyoliin keessan nuuf dhiyeessitaniin akkaawuntii baankii keenya isiniif maxxansuu jaallanneerra. Akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaa, baankii Awaashii fi baankii Oromiyaa keessaa kan isiniif salphatu fayyadamaa jecha bu'aa deeggarsa keessanii dhiyootti argitu. Wayita nu deeggartan iskiriinshootii isaa nuuf erga. Waan Christian Media cinaa dhaabbattaniif gooftaan isin eebbisu.
waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleettiin sagalee isaanii ibsatan. Dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa. Yuutuubii Kiristaan Miidiyaa. Sabiskiraayib. Laayik sheer. Godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattootaa Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jeturra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.